Bismillaahi assalaatu wassalaam alaa rasuulillaahi. Sallallahu alayhi wasallam. وألتزم كثيرا ألفاظه. Wa'altazimu akkana jedhan Zabiidiin, wa'altazimu ani uf qabsiisaa. ثم إني أذكر اسم الصحابي الذي روى الحديث. ثم إني أذكر، عفوا، ثم إني أذكر eeganaa ani hin dubbadha. Maal? Isma saxaabiyyi, maqaa saxaabicha hadiisni irraa odeeffamee dubbadha. في كل حديث. Cufa hadiisaa keessattuu hin dubbadha ja'a. ليعلم من رواه. Liyuclama akka beekamuuf, man rawaahu namni hadiisa san odeesse akka beekamuuf jecha dubbadha ja'a. وألتزم كثيرا ألفاظه. Wa'altazimu uf qabsiisa, kathiiran baay'ee keessatti, alfaadahu lafziilee Bukhaarii uf qabsiisa. Akkuma Bukhaariin jedhe jedha, homa Bukhaariin dubbateen isa dubbadha. في الغالب مثل أن يقول عن عائشة. Fil ghaalibiin ta'kiida jedhan, kathiiranii san akkatti kathiiraniinuu irraa gaye. Fil ghaalibi irra hedduu yeroo keessatti lafzii Bukhaariidhaa uf qabsiisa. Suni akkamiin sawwarama? Mithlu an yaquul, huwa mithlu an yaquula jechuu fakii jechuu isaati, suni an Aa'ishata jechuu isaati. Lafziin inni jedhu suni kana fakkaata, kanaaf waan kana fakkaatu. وتارة يقول عن ابن عباس. An Aa'ishata inni wayta jedhellee, anillee an Aa'ishata ma jedha bakka sanitti hadiisa san irratti. Yeroo garii immoo muqaabilli kanaa hin gatame jedhani, an Aa'ishataa malee hoo maal jedha? Wataaratan yaquulu an Aa'ishata zawji nabiyyi jedha. Aa'isha irraa hadiisni kun odeeffamaa, haadha mana rasuulaa kan taate isiin jedha. Anillee akkasuma jedha, bakka inni zawji nabiyyi dabalutti zawji nabiyyi, bakka inni an Aa'ishata jedhee dhiisutti an Aa'ishatama jedhee dhiisa jedha. وتارة يقول زمن غري بخارين جدا عن ابن عباس جدا. وحين يقول. زمن غري إمو حين افتارتنين تقوم معنت تفنن ما فدقبا، زمن غريهن جدا عن عبد الله بن عباس جدا. أن اللي أكسم جدا wayta inni an ibni Abbaasin jedhuuf an Abdullah ibn Abbaasin jedhu, bakkuma inni jedhetti bar silaa ufii ma'anaan tokkum. An Aishata jedheef an Aishata zawji nabiyyiin, an ibni Abbaasin jedhan an Abdullah ibn Abbaasin tokkum. وكذلك ابن عمر. Ibnu Umar illee akkuma Ibnu Abbaas kana. وحين يقول عن أنس. Yeroo garii an ibni Umara jedha, yeroo garii an Abdullah ibn Umara jedha jechuu. Waxiinan zamana garii yaquulu an Anasin jedha Bukhaariin, an Anasin jedha. Zamana garii an Anas ibn Maalikin jedhee abbatti irkisa. Faatba'uhu. فأتبعه في جميع. Fa'atba'uhu an isa jala deema, fi jamiici dhaalika jechuun baay'ee sanii keessatti, maraami baay'ee sanii keessatti jechuun. Jamiicni asii kuni ma'anaa majmuucaati jedhan. Maaliif? Kathiiranii reefii saniin akka waliin diyi, yookaa fil ghaalibii reefii saniin akka waliin diyi. Jamiicni asii ma'anaa majmuucaati, ba'dii sanii keessatti isa jala deema, ba'dii inni baay'ee ta'e keessatti san jala deema. Yeroo garii kama inni an Abdullah ibn Abbaasin jedhe, ani immoo an ibn Abbaasin jedha jechuu. Yeroo garii kama inni an Anasin jedhee dhiise, an Anas ibn Maalikin jedhee abbaa itti hirkisa jechuu. Takkeedha sun. وتارة يقول عن فلان. Zamana garii inni an fulaanin jedha, saxaabii baanee maqaa saxaabii dha'ee anin nabiyyi bakki deemuuf bakka anin nabiyyi kana anin nabiyyi jedha. Eega an fulaanin jedhee saxaabicha maqaa dha'e, saxaabichi abbaa ta'ee haa ta'u, anin nabiyyi jedha lafzii aniitiin. وتارة يقول قال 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 رسول الله صلى الله عليه وسلم. Zamana garii قال قال رسول الله jedha eega sahaabicha maqaa dhaye inni. وحين يقول Zamana garii إن النبي صلى الله عليه وسلم jedha. قال كذا وكذا. Akkana akkana jedhanii nabi jedha. فأتبعه في جميع ذلك. فأتبعه kana keessatti illee isa jala deema baay'ee sanii keessatti. فمن وجد في هذا الكتاب ما يكافئ An akkanatti isinitti himee jedhan Zabiidin, namni kitaaba tajriidaa kana keessatti arge ما يخالف lafzii khilaafu ألفاظه alfaaza Bukaarii lafzii khilaafu namni arge, maayin kunillee lafzi marra bu'a. فلعله من اختلاف النسخ. Ani isa sehaa wal dhaba nusakhaa irraa seha jedha, galaxaa miti. Nuskaa ati argitee fi nuskaa an irraa katabetu addaanii seha jedhe. Wal dhaba nuskaa irraa dhalate seha wanni sun. Maaliif nuskaa Bukaarii ta ati argitee tajriidaan wal faalleessa jettuu fi ta an irraa katabetu addaanii, deebi'i ilaali jedhe. Sirriidha. Kunoo baay'ee sanii keessa jala deema jedhe Bukaariin. Amma inni gartaniitiin lafdiin isaa kunoo عن ابن عباس nima jedha. Bukaarii yoo deebinee laallu عن عبد الله بن عباس jedha. عن أنس بن مالك jedha. Bukaarii yoo deebinee laallu عن أنس jedha. Bakkitee kaanitti عن عائشة jedha. عن عائشة زوج النبي Bukaarii keessa jedha. Bakka inni إن النبي jedhe kun قال jedha. Bakka inni سمعت النبي jedhe kun حدثنا jedha. Bakka inni أخبرنا jedhe kun أنبأنا jedha. Kunoo wal dhabiinsi baay'eedha yoo jettee, dubbiin kun wal dhaba kana akkanatti argite. Bakka Bukaariin سمعت jedhutti ka an حدثنا jedhu. Bakka Bukaariin أن النبي jedhutti bakka an قال النبي jedhu. Bakka Bukaariin immoo عن النبي jedhutti an immootu أنبأنا النبي bakka an jedhu, waan akkanaa kana yoo argite baay'inaan, فلعله من اختلاف النسخ. Wal dhaba nuskaa, wal dhaba barruu Bukaarii irraa siha jedhean. Barruu Bukaarii kanatu baay'eedha. Ka ani irraa katabetu ka addaati, ka ati argitetu ka addaati. Ka ani irraa katabe san akkuma tajriidaa ani katabee kana jira jedhe. Kathiiratu jira achi jenne, kun himne, maal waan himne irra hin deebinati. ولي بحمد الله في الكتاب المذكور. ولي naafillee sabataadha. بحمد الله haala ani faaruu Rabbiitti sahabaa tahin. في الكتاب المذكور kitaaba madkuurii san keessatti, kitaaba inni dubbatamaa ta'e san keessatti naafillee tahaadha. أسانيد كثيرة متصلة. Kitaaba madkuur kami? Bukaariidha. أسانيد karaalee baay'eetu naaf tahaadha. Liin خبر مقدم، أسانيد مبتدأ مؤخر، كثيرة صفة. أسانيد karaalee baay'eetu naaf jira. وأسانيد كثيرة كائن لي jechu yookaan كائنات لي jechu. Karaaleen hedduun an Bukaaritti galuun lakkaayadhe sheekarra de karaa ka inni jedhu kun ruwaata hadiisa sheeka kana lakkaayadhe akkanumatti deemee haga Bukaarii bira ga'u ka deemu, kanallee lakkaayadhe asiin haga Bukaarii bira ga'u ka deemu, kanallee lakkaayadhe asii haga Bukaarii bira ga'u ka deemu. Bukaarii maal keessatti? Kitaaba madkuurii kana keessatti, Bukaarii kitaaba isaa kana keessatti akkana jedha. متصلة maxxantuu kan taate karaan sun musannifatte عن مشايخ عدة sheekkiin baay'ee irraa jedha. فمن ذلك رواية. أسانيد kan jedhamu جمع إسناد jedhan. Kuni jamciidha, mufranni isnaada. وهو حكاية عن طريق المتن jedhan. Karaa matnitti nama geessurraa odeessuu kanatu حدثنا فلان faa jedhanii, عن فلان faa jedhanii. Asaaniidaa fi akkuma sanannuu akkas ta'e, asaaniin illee akkasuma. Takki asaaniidni waan dubbatame حكاية طريق المتن kana, sanadni immoo ruwaata. Akkanatti illee addaan warri qabu jira. Sanadni ruwaata fulaanii jedhamu kana saxaabicharraa, taabicarraa, taabica taabica irraa, من دونه إلى أن يتصل إلى البخاري، إلى أن يتصل إلى الزبيدي. Namoota santuuyyuu duuba gartaniitiniin immootuuyyuu maal jedhamanii? Sanada jedhaman. Asaaniinni immoo حكاية طريق المتن. Karaa matniin kun irra dhufe oofu an fulaanin, lafzi an fulaanin jedhaniitiin odeessinsa kanatu maal jedhama? Isnaada yookaa asaaniida jedhama. فمن ذلك رواية. فمن ذلك asaaniida sanirraahi, asaaniida an hin qaba jedhu sanirraahi, riwaayatii odeessuun kiyya lahu kitaaba madkuurii kana, kitaaba madkuur Bukaarii jennee miire, lahuun kitaaba madkuurii deebi'a. عن شيخي العلامة، عن شيخي مو عن شيخي، شيخ كي الرا أوديسون كي العلامة كزيادة beekumsaa qaban jechu, ka ziyaadaa baay'ina beekumsaa qaban jechu, ka beekumsi isaanii baay'atu jechu. Allaamaa jechuun ka ziyaadaa baay'ina beekumsaa qaban jechu. Allaam jechuunu beekumsi baay'atuudha. Al'allaam osoo jedhe isa beekumsa baay'atu kan ta'e jenna. Ta'ii waan dabaleef amma ta'illee edaasaa wayii qabdi ilmii, wanni heddummina ilmii san keessatti. Edaasaa baay'ina beekumsaa keessatti edaasaa ka qaban jechuu isaan. Nama biroo irra. Waan namni biroo hin qabne. Ka isaan akkas qabanii. نفيس الدين أبي الربيع. Nafiisiddiin. Nafiisiddiin kan jedhaman gama laqabaatiin. Nafiisiddiin jechuun nafiisin fiddiin. Isa collee tahan diinaa keessatti jechuu. Ka kuniyaan isaanii Abbaa Rabiic jedhaman. سليمان بن إبراهيم العلوي رحمه Akkana الله jedha. تعالى. Edaasaa ilmii qabaatuun kun duuba gartaniitiin silaa mul'ataadha jenne. Immaahu edaasaan ilmiidhaa ka heddummina beekumsaa keessatti edaasaa qaban jechuun الجامع بين علم المنقول والمعقول jedhan. Ilmii naqqalamee fi ka caqlii illee ka qaban jechuudha. Hayyummaa caqlii illee qaban, علم المنقول illee qaban. Kuniyaan isaanii Abbaa Rabiici. Maqaan isaanii Suleymaan ibn Ibraahiim jedhaman. Alcalawiyyu. العلوي رحمه الله تعالى. Alcalawiyyi gara Aliyyii irkifamanii maaliifi؟ لأنه ممن يفضل عليا على عثمان، warra Aliyyitu Cuthmaan irra caala jedhurraahi. Daliilli garas irkifama, daliilli garas kenna. Kun firqaan jedhama. Wanni akkanaa firqaan jedhama. Homa isaan ijtihaanni isaanii itti geesse himuudha jedhee hoo. قراءة مني. Rabbi rahmata isaanii haa godhu. Odeessuun kiyya isaanirraayi gama qiraatii narraa isaanirratti argamaa ta'eetiin, Abirrabiic irratti argamaa ta'eetiin, لبعضه jechuun garii kitaabdichaa, قراءة مني gama qiraatii narraa argamaa ta'eetiin jedhan. Zabiidin عليه Abirrabiici deebi'a. لبعضه n kitaaba madkuurii sanit deebi'a. Garii kitaaba Bukaarii san gama qiraatii narraa isarratti achi argameetiin, anatu isatti achi qara'ee, inni naa dhageeffate, akkanatti irraa qara'ee jedha. Akka ati ammanatti as qaraatu kanatti. وسماعا لأكثر. وسماعا jedhaaka. وسماعا لأكثره. وسماعا gama dhageeffannaatiin, لأكثره jechuun baay'ee kitaaba madkuur, irra baay'ee kitaaba madkuur san. Garii ufii irra qara'ee, gariin dhageeffadhe kan namni biraa qara'e. Garii natu matni achi qara'ee, matni irratti an qara'ee, inni duuba naa dhageeffate. Garii immoo nama biraattu irratti qara'ee, waan namni biraa irratti qara'u san an irraa dhageeffadhe. Bukhaarii irratti achi namni biraa qara'ee. وإجازة في الباقي. وإجازة gama hayyamaatiin irraa odeessaa في الباقي hafaa keessatti jedha. Kaan isatu hayyama naa godhe. Maal jedhe? Ajaztu laka an tarwiya anni sahiha al-Bukhaariyyi naan jedhe kullahu. Sahiha Bukhaarii cufaa ati narraa odeessuu hayyama sii godhe naan jedhe. Kanarratti ufii ay qaraatellee, ka namni biraa qara'ee dhageeffatterree, ka irraa hafe kan qara'aminillee hayyama sii godhee jira. Akka gaafa durii waytii ziyaaraaf ay dhufan doktorri maal isiniin jedhan hadiisa himanii ijaazaa isinii godhe jedhan. Narraa odeessuu. Ijaazaa sunam. Isin hadiisa san hadiisuma san Doktorri osoo karaa deeman ziyaaraaf nutti goranii hadiisa tokkicha dhaabatanii nutti himanii dabraniimi. Ani haddathanii ad-doktor fulaan ijaazatan akkana jettee hadiis kazaa wa kaza qaala qaala rasuulullaahi sallallahu alaihi wasallam kazaa wa kazaa jettee irraa odeessuu hayyama qabda jechuuti. Qaraate maal sirratti dhaabataniitiin hin qaraane? Qaraatiin sanii olii maal? Kam eeyda? بمدينة تعز سنة 823. Bimadiinati Ta'izza magaalaa Ta'izza jedhamu magaalaa takkatu Ta'izza jedhama magaalaa guddoo qaacidatul Yamanii jedham biyya Yaman kana keessa jirti achitti baaqii ijaazaa naa godhayya yookaahu tanaazu'a irratti wal godhan jedhan. Masdarri nu amma masaadirri nu dubbanne kun qiraa'atan, samaa'an, ijaazatan bimadiinati Ta'iz. Martuu achumatti argame. Qiraa'ati illee achuma irraa qara'e, samaa'a illee achitti irraa dhaga'e, ijaazaaleen achi godhan. Maal ta'a kaawwanii hin qaddarra. قراءة بمدينة تعز قراءة مني عليه بمدينة تعز وسماعا لأكثره بمدينة تعز وإجازة في الباقي بمدينة تعز akkana jen magaalaa Ta'izzaatti gama hayyama naa godhuutiin duuba gartaniitiniini odeessuun kiyya asaaniiduma baay'ee an qabu san irraayi. قال أكبرنا به قال والدي إجازة أبو الربيع جدني جرني أخبرنا به كتابا مذكور بخارينا أوديسان جدن والدي أبانكو نمشي كيسا يودي سمال قدا سنة 23 bara hagamitti si odeessan yoo naan jettan sanata 823 bara 823tti hijrarra naa odeessanii jedha. Qaala jedhan Abu Rabiic أخبرنا به كتابا مذكور odeessanii jirannu waalidii abbaan ko Abbaan isaanii kam? Ibraahiim Al-Alawi. Abbaan keenna Ibraahiim nuu odeessanii jiranii garamiin ijaazatan kun gama hayyamaati. وشيخنا الإمام الكبير Ammallee sheekhni keenna imaama guddoo kan tahan nuu odeessan achirra axxafama waalidii irratti. شرف المحدثين Laqabaan isaanii Maqaan faaruudhaa ka isaan qaban Sharaful Muhaddithiina ka jedhamu. Ulfinna warra hadiithaa. Nama guddaa isaantu nama guddaadha. Warri hadiithaa guutuun isaaniin ulfaatan. Keennuma jechuu kanatu gayaa baraa nama garii. Hin argine isin nama akkasii? Keenna jechuma kanatu nama garii maaltu irraa nuuf gayaadha. Islaama jechuma isaattu nuuf gayaadha. Immaa hayyuu tayaa. Immaa caalima tayaa, immaa qabaataa tayaa, immaa mujaahida tayaa, immaa shujaaca namaa jegna ka homuu gartanii jala hin dhayanne tahaa. Maaltu nuuf gayaa kabajaa keenna maaltu ta'a? Sharaful muhaddisiin. Kabajaa warra hadiisa odeessuu yookaa ulfinna warra hadiisa odeessuu jedhanii laqabaa kanuma godhaniif sharaful muhaddisiina jedhanii. Laqabaadha kun. Maqaa faaruu. Rabbi nu maraa sharafa muhaddistootaa nu haa taasisu. Nama yartuu bakka geette maratti. Duuba gartaniitiniin immootu xiqqeennaan isa himanii miti. Nama harkaa nama kana homa marattuuyyu harkaan gallu jedhee namni isa sodaatu. Rahabuutun khayrun min rahmuut. Mukkuree namaan jechuu irra muyeen mukkuree jaalatti jetti Oromoon. Namni yartuun mukkuree osoo jedhanii niif taati jedhan. Mukkuree osoo jedhanii niif ta'a. Mukkureen faayidiin qabdu immoo akka musulaatitti akka mammaaksaatitti haasawa Arabaa keessa wanni jiru rahabuutun khayrun min rahmuut. Sodaatamaa namaatti nama itti akkasiimi akkasiimi nama jedhaniintu hamaadha jedhan nama mukkuree jedhaniin irra. Nama namni waan isaa yoo dubbate, waan isaa afoo yoo bahe, yoo waan isaa shokoysan, ho namni jedhu argitanii nama akkasiittu hamaadha jedhan, nama akkasiittu jabaadha jedhan. Laazim. Ilmii qara'uu waa gadi nu oofe. Maal humna Rabbi nu uumeen nu keessaa fuudhe moo? Aqlii nu uumeen nu keessaa fuudhe moo? Deebi'aatiniin immoo xuuyyuu duniyaan kassabatinaa ilmiin jetti moo? Eega kassabdaniin qabatinaa ilmiin jetti moo? Waan kee irratti ufirraa nama hin dhoorgin ilmiin jetti moo? Ilmii qabdu irratti hin lolin, islaamumma irratti immoo xuuhuu gartaniitiniin akka isiin fullaatu hin godhin jetti. Nama jala mataa gadi qabatanii isinillee moo? Isinillee naa isinillee akkana jettani isinillee waytiin jedhamu wayta kami jedha? Wayta waan yartuu dubbatte isinillee siin haa jedhani. Ee, inni dhooggamuu qaba. Sharcii Rabbii diige, sharcii Rabbii balleesse, haqa kiyya keessatti natti deeme akkana jetta malee ati yartuu namaan ta'in. Sharaful muhaddisiin, namni akkasii bara sharaful muhaddisiin. Sharafa kaa ulfinna warra hadiisaa jechuu. موسى بن موسى ابن علي. Maqaan sheekha keenna ka sharaful muhaddisiin laqabaan jedhamu sani Muusaa ilma Muusaati. Muusaan abbaa isaa ta'e sun ilma Aliyyiiti. Gara Dimashqaa irkifama. المشهور. Almashhuuru isa beekamaa ta'e bilghazuuliyyi jechuun ghazlitti irkifamuun jechuudha jedhan. Maal jibrii fooya jedhan. Jibrii fooyee gurgurata. Immaa jibri mana gada. Libey'il ghazli aw lifatlihi. Takkaa jibrii fooyee gurgura, takkaa hin nagada jedhan, hin gurgurata. Saniif al-ghazuuliyyi. Nisbatun ila al-ghazli. Duuba gartaniitiniini kanatti achi irkifamaa. Dalagaa waan namaa aanjeen nama jalan oolan, naman kadhatan, kadhaan khayriin qabu bara. Biyya. Qiraa'atan minnii alayhi. مني عليه. Garamiin nu odeesse kuni kareefi waalidni ijaazaaniimi kun gama qiraatii narraa isarratti argamaa taheetiin jechuu Muusa irratti argamaa taheetiin cufa hadiis sahiha Bukhaarii. Qaala akbaranaa. Qaalaa jari lachuu jedhan eennuuf eennu? Namni jedhu kun waalidii fi sheeykunaadha. Alifattii san jara lamaanitti deebiftan. Akhbaranaa nuu odeessanii jiranii jedhan asheykhul musnidu. Sheekhni al-musnidu jechuun hadiisa sanadaan odeessan. Sheekhni sanadaan hadiisa odeessan wahii nuu odeessan jedhan jari lachuu. Al-Mu'ammaru Abul Abbaasi. Ey al-mansuub lil isnaad. Al-Mu'ammaru ka qanna'amaa tahe yookaa ka jiraachifamaa tahe bil asraari ilaahiyya. Sirrii Rabbi isaa kenneen jechuu karaamaa guddoo wahii ta Rabbi isaa kenneetiin qanna'amaa jiraachifamaa ka tahe yookaa al-Mu'ammaru ka umrii dheereffamaa tahe jechuu. Duuba kunoo himaatiniin hin jiru tolchaa gaafii mitiif hamaa bareechaati. Abalullee naa odeesse, abalullee naa odeesse. Abbaa fedhe irraa dura haa qara'u laa yu'tabaru kun. Sanada isaa tahee mul'atuudha. Abul Abbaasi kuniyaan isaanii Abbaa Abbaasi. Ahmad ibn Abi. Maqaan isaanii Ahmadii ilma Abbaa Xaalibi. Ahmadii ilma Abbaa Xaalibii. Duuba gartaniitiniini Alhajjaaru ka gara duuba gartaniitiniini Hajjaaritti irkifaman jechu, ka Hajjaar jedhaman jechu. إجازة للأول وسماعا للثاني. وسماعا إجازة للأول gama hayyamaatiin nuu odeessan jedhan jarri lamaan gama hayyamaatiin namicha duraa saniif namichi duraa sheekunaadhaami gama hayyamaatiin odeessan namicha duraatiif wasamaacan lithaani gama dhageeffannaatiin immoo kalamuutii odeessanii ka namni biraa qara'u irratti achi qara'u inni irraa dhageeffate. Kuni gartaniitiniin immootuhu xariiqni jarri irraa qara'aniin karaa karaa. Kaanii ijaazaa godhan sheeykunaadha. Kalamuu kanaa immootuyyuu enu waalidiidha jechuu kiyya. Ka duraa waalidiidhaami. Waalidiidha ijaazaa godhan. Kalamuu immootuu sheeykunaadha. Sheeykunaaf immoo maal godhanii? Samaa'aan. Gama samaa'aatiin jechuudha. ومنها روايتي له. ومنها asaaniida ani hin qabaa jedhu baay'ee sanirraayi. Riwaayatii odeessuun kiyya lahu kitaaba madkuurii san odeessuun kiyya asaaniida tiyya ta ani baay'ee qaba jedhu san irraa taatuudha. عن الشيخ الصالح الإمام ولي الله تعالى. عن الشيخ sheekharraa odeessuun kiyya عن الشيخ eenyu jedhe عن الشيخ صالح sheekarraa ka maqaan isaanii Saalih jedhaman waliyyillaahi ta'aalaa laqabaan isaa waliyyillaahi kan jedhaman jaalallee Allah jechuudha. أبي الفتح محمد بن الإمام زين Maqaan isaanii Muhammadii ilma maqaan isaa Abil Fathi kuniyaan isaanii Abbaa Fathi kan jedhaman Muhammad ibn al-Imaam As-Saalihii fi Al-Imaamii fi Waliyyillaahiin kun sadiinuu laqaba. Maqaa madhiiti. Sheekha gaarii ka isaan imaama tayan ka isaan jaalallee Allah tahan jechu. Kuniyaan isaanii Abbaa Fathii kan jedhaman. Maqaan isaanii Muhammadii ilma Imaam kan jedhaman. زين الدين أبي بكر بن الحسين Al-Imaamiin Al-Imaamiin kun immoo laqabaa abbaa isaaniiti. Abbaalleen laqabaa maqaa faaruu bareedduu wayii qabanii imaama jedhaniin. Isaaniilleen imaama jedhan, abbaalleen imaama jedhan. Muhammad ibn al-Imaam Zeyni jechuun bareeduma diin kan ta'e. Laqabaadha kunillee. Kuniyaan isaanii Abbaa Bakriiti. Abbaa Bakrii ilma Huseynii Abii Bakri ibn al-Huseyni wanni gartanii jedhuuf ka amma abbaan reefii al-imaamii jenneen duuba gartaniitiniini Zeyniddiini jenneen sun kuniyaan isaanii Abii Bakri ilma Huseynii isaani. المدني العثماني سماعا عليه لأكثره. المدنيين أي المنسوب إلى مدينة رسول الله صلى الله عليه وسلم كإركفما تهجم مدينة رسول ربي شيخا صالحين سن العثماني كجر عثمان إركفما ته لكونه ممن يفضل عثمان على علي sababa tahuu isaatiif jecha warra Uthmaantu Aliyyiin caala isumatu khilaafattillee haqa jedhurra. Akkana jenna. Samaa'an alayhi gama isarratti dhageeffatuutiin isarraa odeessuun kiyya. Asaaniiduma kiyya san irraayyi gama isarratti dhageeffatuutiin, liaktharihi, irra hedduu kitaaban madkuur san, kitaaban madkuur Bukhaariidha. وإجازة لجميع Gama hayyama naa godhuutiin, lijamiicihi, cufa riwaayaa Bukhaariidha, hadiisa Bukhaarii an irraa odeessu, ka irraa dhaga'ee fi kan dhagayin illee. والشيخ الإمام خاتمة الحفاظ. Inni lamuu riwaayatii lahu عن الشيخ خاتمة الحفاظ, odeessuun kiyya ammallee sanaduma kiyya san irraayi sheekarra, sheekni kun xumuraa warra xaafiza jedhamee yaamamuu kan tahan, imma shaabbaa isaanii kan tahan jechuu, xumurama jechuu gaariidha. شمس الدين أبي الخير محمد بن محمد بن محمد الجزري. Shamsiddiin duuba gartaniitiniini laqabaan isaanii Shamsiddiin kan jedhamanii, من هو كالشمس في الدين jechu, ka isaan aduu fakkaatan diinaa islaamaa keessatti, akka aduun addunyaa tana aduun fayyaddutti diinal islaamiin ka fayyadan jechu. Abil Khayri, kuniyaan isaanii Abbaa Khayrii jedhaniin, maqaan isaanii Muhammad ibni Muhammad, Muhammadii ilma Muhammadii, Aljazariyyi, ka gara biyya Jazar irkifaman. الدمشقي. Magaalaa Dimashqa jedhamtutti ka irkifaman, Suuriyaa fakkaatan. والقاضي العلامة الحافظ تقي الدين. Kunillee ashaykhii duraa عن الشيخ duraa sanirraa axxafama. Ammallee وروايتي له عن الشيخ, odeessuun kiyya bakkuma kareefi itti axxafame axxafamu, والشيخ خاتمة الحفاظ illee عن الشيخ، الشيخ عن الشيخ sanirraa axxafe, والقاضي illeen achi axxafama. والقاضي, inni qaadii tahellee moo sheekha qaadii jedhamaniitiniini qaadii jedhamanii laqqabamanirraa odeessuun kiyyallee asaaniiduma kiyyarraay. Qaadii jechuun wanni qaadii jedhamaniif isaantu abbaa seeraati, diinaadhaan waa murteessan. Alcallaama, ka edaasaa baay'ina beekomsaa qaban, الدمشقي, ka gara Dimashqaa irkifaman, isaan illee biyyuma Suuriyaa kana fakkaatanii duuba. تقي الدين محمد Nama بن sadi أحمد. Sheekha ufii irraa nama sadi himanimi, afreessaallee odeessuun kiyya, والقاضي, qaadirraa odeessuun kiyya, kunillee qaadii biraati, abbaa seeraa ka ganda birooti. Alcallaama, kunillee ka edaasaa baay'ina beekomsaa qaban, الحافظ, laqabaan isaanii xaafid kan jedhaman, nama hadiisa 100,000 haffazetu jedhan, بأسانيدها ومتونها وعلم تاريخ الرواة, ka seenaa warra hadiisa irraa odeesse sanillee beeketu, من مواليدهم إلى وفياتهم, dhaloota isaanii irraa haga du'a isaaniitti haafiza jedhama. Hadiisa 100,000 sanadaa matni, ruwaata hadiisa san odeesse dhaloota irraa haga gartanii du'aatitti seenaa isaanii beekuu wajjiin nama akkanatti haffazetu haafiza jedhama. Nama laafaami bara. Taqiyyiddin, ammallee laqabaan isaanii kalamuu Taqiyyuddiin kan jedhaman, تقي في دين الله, ka diinaa keessatti Allah eeggatan jechu. Maqaan isaanii Muhammadii ilma Ahmad kan jedhaman, ka gara biyya Faas jedhamuutti erga erkifamanii, الشريف, ka shariifa tahan, ka ulfaataa nama, الحسني, ka gara Hasanii ilma Aliyyii ilma Abbaa Xaalibitti irkifaman, المكي, ka gara biyya Makkaatti irkifaman, قاضي المالكية. بمكة المشرفة. Reefii qaadii nuun jedheemi, والقاضي nuun jedhe, amma madhaba isaan murteessaniin nu hime. قاضي المالكية أي القاضي بمذهب الإمام مالك إمام دار الهجرة. Madhaba Imaamu Maalikiin ka waa murteessan jechu. Madhabni isaan irra jiraatan furuu'a keessatti usuulatti abbo sawaahibni saahibni madhabaa martinuuyyu usuulatti waluma galan. Laakiin furuu'atti namni wal dhaba bakka gariitti isa murteessaa tahan madhaba Imaamu Maalikiin qaadii gara madhaba Imaamu Maalik irkifamu jechu. Bimakkata al-musharrafa. Eessatti naa odeessan jennaan eessatti irra eenu eessatti qaadii akkasii tahan jennaan biyya Makkaatitti qaadii akkasii kan tahan qaadii warra madhaba Imaamu Maalik qabate murteessuun ka murteessan eessatti kanaan murteessan eessa kanaan qaadii abbaa seeraa tahan bimakkata al-musharrafa Makkaa kabajamtuu sanitti. Ijaazatan mu'ayyanatan minhum lijamii'ihi rahimahumullaahu Ijaazatan, ta'aalaa. Gama meen naa odeessan gama hayyama mu'ayyanatan balacceeffamtuu yookaa hallanyeeffamtuu taateetiin hayyamni suni martinu isaanirraa taatuu kan taate lijamii'ihi cufa isaa gama naa hayyamuuti. Rabbi rahmata maraafuu haa godhu. Ijaazaa mu'ayyanatu jira beeytanii ijaaza qooda qaba. Ijaazaa mu'ayyanatu jira, ijaazaa khaassatu jira. Ijaazaa mu'ayyanaa kan jedhamtu ajaztu laka jedheen jarri kun maal isaan jedhan? Isaaniin maal jedhan zabiidiin? Ajaznaa laka martuu adda addaan silaa ajaztuma jedhaan ka. An tarwiya annaa صحيح البخاري أو كتاب البخاري الجامع الصحيح أكنا جدنين إجازان عامة أما أني يو إجازة كتابك أنا أجزت لكم أن ترووا عني مختصر الإمام البخاري رحمه الله كتاب مختصر بخاري جدمو تجريدني مختصر بخاري اللي جدما تجريد اللي جدم أو التجريدة تجريد إما كتاب المختصر البخاري جدمو كان هيما إسني قد إسن مرتون الرا أوديسو وجد أن إسنين جد مال جدمت إجازان تون إجازة معينة Ijaazaa hallanyeeffamtuu. Wanni ani isinii hayyame tajdiida qofaa miire hallanyeeffamtuudha ka. Ijaazaa mu'ayyanaa. Ammallee ijaazaa mu'ayyanaa wanni jedhamu nama narraa odeesse cufa hin jenne lakum jedheera. Nama narraa tajriida dhagaye qofa hin jenne. Nama gartaniitiniin biyya kanaa ahla balada kanaa yookaahuu jamiica balada waan akkanaa hin jenne. Isin nama haganaati kitaaba Bukhaarii jedhamu, Mukhtasara Bukhaarii jedhamu isinii hayyame kanatu ijaazaa khaassaa jedhama. Osoo ani jamii'a marwiyyaati isiniin jedhe hoo. Ammallee lijamii'i man fil ard aw lijamii'i man wulida qablu aw lijamii'i man wulida wa man sayuladu man sayuladuu keessa ijaazaan immoo jirti moo hin jirtuun qaaqa qaba. Misaalaaf jedhe malee ani. Ijaazaan caammaan ta akkasiiti. Ijaazaan khaassaan namichi illee khaassi wanni ijaazaa godhame illee khaassi. Amma namni ani ajastu lakum an tarawu anni mukhtasar al-Bukhaarii yoo isiniin jedhe isin qofa ka. Namni ani ijaazaa godheef wayi nama jamiica man fil ardii taate. Aw jamiica ummata Afrikaa keessa jiru aw jamiica ummata mootuu gartaniitiin Biyya Oromiyaa kana keessa jiru imma jamiica nama Itoophiyaa keessa jiru way taaye. Ijaazaalleen mujaazlahuulleen khaassiidha mujaazbihiilleen khaassii. Yoo akkana ta'e ijaazaa mu'ayyanaa jedhama. Ijaazaa mu'ayyanaa ka akkasii nu hayyama godhan jedhan. Qaaluu thalaasatuhum anba'anaa Jedhan amma. bihi shaykhul imaamul haafizu. Qaaluu jedhanii eennu Thalathatuhumiin kun osoo qaala thalathatuhum jedhee lugaa fushaa. Jarri sadanuu jedhan jenne. Qaaluunuyyuu jaruma sadanit deebi'a. Thalathatuhumiin maal fayyade? Lugaa wayiittu jira jedhan lugaa yartuun. Ka damiiraa fi faa'ila illee wal bira fidan lugaa akaluunil baraagiisuu jedhanii. Lugaa yartuu wayiitu jira, haasaya goomtuu wayii. Haasawa san irratti deeman jedhan asitti mu'allifni. Osoo badal illee jennee homaa hin qabu immoo. Jarri sadanuu jedhan qaadii lamaan jedha. Deebi'aatiniin immoo tuuyyuu qaaluu thalathatuhum anba'anaa bihi jedhe. Qaadii lamaan duuba gartaniitiniin immoo tuuyyuu alqaadii allaamaa Taqiyyuddiinii fi adaa qaadiin lamaa mi tokkoma? Ee, akkas. Qaadii tokko jedha. An dura afur nu harkaan taane jechuuf muddameeyyu. Asheekhu Khaatimatil Huffaadhiin lama jedha. Asheekh Saalixi. Jarri sadanuu jedhan. Maal jedhan? Anba'anaa bihi kitaaban madkuuriin nu odeessan. Asheekhul Imaamu. Sheekhal Imaam nu odeessanii. Sheekhni nu odeessan. Kalaqabaan isaanii Imaam jedhaman. Laqabammaan isaanii Haafiza kan jedhaman. Shaykhul Muhaddisiin, ka isaan sheekha warra hadiisa odeessuu tahan. Kuniyaan isaanii Abuu Ishaaqi. Maqaan isaanii Ibraahiimii ilma Muhammad ilma Siddiiqi. الدمشقي المعروف Ka gara Dimashqaa irkifamu. Al-Ma'ruufu, beekamaa kan tahan bibni Rassaam jechuun, Ibn Rassaam jechuudhaan ka baraman jechuudha. Akaakayyoota isaanii keessa Rassaam namni jedhamu jira. قال أنبأنا به قال. أبو عباس الحجار. Maal jedhe inni Ashaykul Imaamuun kuni? Anba'anaa bihi kitaaban madkuuriin nuu odeessan, Abbaan Abbaas nuu odeessanii jiranii Alhajjaaru ka duuba gartanii hajaratti irkifaman jechu. وأخبرني به آليا الشيخ الإمام زين الدين. Amma Zabiidiin jara kana marattuu nama meeqa hedduu kaayatee Abul Abbaasi gale? Jalqabumarraa kaanee haga asiititti nama hagam hagam kaayatee gala? Nama ka amma dabarsine kana irratti nama lama kaayatee galeemi, nama lama kaayatee Abul Abbaasi gale. Ka duraa keessatti illee namuma lama kaayatee gale. Warri walirra axxafne kun manzilama nama tokkoo jedhama. Addaan hin lakkaayinaa. Amma ani Sheekh Saalihii fi wa Sheekh Khaatimat al-Huffaadii fi wal Qaadii Allaamaan kun manzilama nama tokkootitti jira. Maaliif? Martuu sheeka isaatii miire. Ati amma fa masalan haddathanii fulaanun wa fulaanun wa fulaanun wa fulaanun yoo jette, namni kun martuu sheeka kee ta'uu keessatti manzilama nama tokkoo hin jiru. Sheeka waliin taane ka martabaan isaanii darajama tokko jirani. Martabaan laalama. Jarri kun sheeka waliitiin wayita ati akkanatti axxaftee fiddu kun martabama tokko jira, mutaaba'ama waliiti. Wayita ati jarri sadiinuu yookaan jarri afranuu yookaan jarri kurnanuu an fulaanin ati jette, martabaa lamuuti ceete jedhama. Jarallee haga lakkooytu lakkooytee walirraa axxafattee an fulaanin jette, martabaa sadeessaati ceete jedhama. Akkas. وأخبرني به وأخبرني به عاليا، وأخبرني naa odeesse bihi jedhan Zabiiditu jedha kana ammallee kitaaba madkuurii kana caaliyan haala sananni isaa gabaabaa taheen ammaa qablahu waan duraa irra. Reef nama sadi sadii hin galleemi galee inni bara eenyu isinii odeesse jennaan الشيخ الإمام sheekni naa odeessan kalaqabaan isaanii imaam jedhaman ka maqaan isaanii Zeynuddiin tahan. Reefi al-Imaamu Zeynuddiinii kana al-Imaamu Zeynuddiinii kana reef tana ilma isaa irraa qaraabeeytu yaadattu bakka dabarsinetti ilma nama kanaa irraa qare. Abil Fathiin dabarsine. Muhammad ibn al-Imaam kan jenne ilma nama kanaati. Ilmarraallee qara'e, adaa inni abbarraallee qara'e akkasii miire. Imaama kan tahan ka maqaan isaanii Zeynuddiin maqama duuba gartaniitiniin immoo xuuyyo. Zeynuddiin kan jedhaman. أبو بكر بن الحسين المدني Maaliif المراغي. Zeynuddiiniin kun haala qabaallee fakkaatanii maqama fakkaata haa ma'anaallee qabaatu. Kuniyaan isaanii Abbaa Bakrii kan jedhaman Abuu Bakr ibn al-Husayn ka gara Madiinaa irkifaman. Achitti illee bara akkanuma jenneeni al-mansuub ilaa Madiinati Rasuul kan jenne isaanii bara. Ka gara Madiinaa Rasuula Rabbiititti irkifaman sun nu odeessan. Waalidu sheeykinaa jedha innuu argitanii. Almaraaqiyyu waal. Almaraaqiyyu ka gara biyya Maraaq jedhamtuutitti irkifamanii jechuudha jedhe jaa. Waalidu sheeykinaa Abil Fathi. Maraaqiin kuni jabalun alaa bilaadi Deylam. Gaara wahiiti jedhan. Gaara wahii biyya duuba gartaniitiniin Deylam irra jira min bilaadi Faarisa jedhan. Amma gara Maraaq ka irkifamu biyya san taa'a fakkaata. Waalidu shaykhina Abii Bakriin kun abbaa sheekha keennaa kan ta'e inni. Abbaa sheekha keenna Abil Fathii kan ta'e. Wal qaadii. Waqaadil qudaa'i Adaa qaadil qudaa'i Majdi-ddiini. tiinuu ga'een osoo qaadil qudaatii kana jechuu dhabe. Waqaadil qudaati. Qaadii qaadiwwanii kan ta'e inni jechu. Nama abboota seeraa tahan baay'eef inni qaadii kan ta'e. Isa jara irratti daanyuma qaba. Majdiddiini Muhammad ibn Yaaquuba. Majduddiin laqabaa akkanaa osoo kennuufii dhabee Amiirul Qudaat, Waziirul Qudaat, wama akkanaa kana osoo jedhe Ra'iisul Qudaat. Majduddiini guddaa diinaa kan ta'e inni. Muhammad ibn Maqaan Ya'quub isaanii Muhammadii Ash-Shaariziyyu. ilma Ya'quubi Ash-Shayraaziyyu ka gara Shayraaz gosa Shayraaz jedhamutti irkifamu hayyun min azdi Shanuu'ata jedhan. Gosa takka azdi Shanuu'aa irraa Shayraaz jedhamti. Ijaazatan aammatan. Ijaazaa gama ijaazaa gama hayyama caammaa isiin taateetiin nuu odeessanii alaa wajhi alcaammati lidhalika alkitaabi wa ghayrihi marawaan narraa marawaan an odeessuu narraa isin odeessuu isin hayyame jedhe. Qaala Jari lachuu maal akbaranaa jedhan? Abul Abbaas Alhajjaaru. Kitaaban madkuuriin nu odeessan abbaan Abbaas Alhajjaar. Amma muta wanniin tun caarii ta'uu argitanii nama tokko qofaan galee bara. Zabiidiin amma nama tokko hedduu kaayatee reef nama lama lama hedduu kaayatee galaami. Amma nama tokko qofa hedduu kaayatee gale jarri kun walirraa axxafama martabama tokko. Warra walirraa axxafame malee sheekni lamuu waa jira. Sheekni lamuu Abul Abbaas himan taane. Caalii jedhama sananni akkanaa sanada gabaabaa jedhama. قال أنبأنا به الشيخ الصالح الحسين بن المبارك الزبيدي. Qaala jedhan duuba gartaniitiniin maal jedhan amma eega deemnee Abul Abbaas Alhajjaar isaan jedhamu bira geenneetiniin jenne qaala jedhan Abul Abbaas Alhajjaar Anba'anaa bihi kitaaban madhkuuriin nuu odeessanii jiranii kitaaban madhkuuriin suni huwal bukhaariyyu kitaaba bukhaarii jedhamu ashaykhu saalixu sheekhni gaariin tokko nuu odeessanii jiranii alhusaynu ibnu almubaarak maqaan isaanii alhusayni kan jedhamu ilma mubaaraki isaani Azzabiidiyyu, ka gara biyya Zabiid jedhamtee yaamamtutti irkifaman, baladun bilyaman, biyya takka Yaman keessa jirti. Qaala anba'anaa bihi sheykhu saalihu abul waqti. Abul Abbaas eega akkas jedhanii Husayn ibn al-Mubaarak immoo jedhan maal jedhan? Anba'anaa bihi isa nuu odeessanii ashaykhu ashaykhu saalixu kitaaban madkuuri maa deebu'a bihiin kuni sheekhni gaariin tokko nuu odeessan abul waqti abbaa yeroodhaa kan tahan isaan yerotti namni biyya sossoosu isaan ka. Jiruun namaatiif duuti namaatti isaaniin adda galti. Araaraa lolli namaa isaaniin ka ta'u. Cidhaa duuti namaa ka isaaniin deemtu abbaa yeroo kan jedhamu ka akkasiisan. Namni martuu yeroo qaba namni Rabbi isa mul'ise. Rabbi nu haa mul'isu. Rabbi nama dhokate Ma'amuumuma sonaallee osoo hin ta'in aakhiraa galuu miti. Nama mul'atu wanni inni mul'atuun ilmii ka ta'u Rabbi nu haa taasisu. Abbaa yeroottu nu odeesse. Abdul Awwal ibn Muusaa. Maqaan isaanii Abdul Awwal jedhaman. Awwal al-awwaluun maqama Rabbiiti alii qabaatuu wajjiini. Abdul Awwal ibn Ciisaa kan jedhaman Abdul Awwalii ilma Ciisaa ilma Shucaybii kan jedhaman. Alharawiyyu Suufiyyu. Alharawiyyu ka gara haraati irkifaman jechu. Haraati magaalaa takkatu jira biyya Khuraasaan jedhamtu keessa jirti jedhan Haraati jedhamti. Achitti irkifaman sheekhni kun. Isaan nu odeessanii jiranii Assuufiyyu gama duuba gartaniitiniin gara tasawwufaa gara uffata suufaatti ka irkifaman jechuu eyil mansuub ilaa lufsi suufi takka. Immaa hoo eyil mansuube ilaa firqatin tusammaa suufiyya gara jama'aa takka ta suufa uffatutti irkifamtutti ka irkifamu jechuun jama'aa wayiittu jira warra duniyarraa gara galanii Duuba gartaniitiniini duniyaa guddaa itti yaaddahuu dhabanii uffanni jabaa yoo uffanne nu boonsisa jedhanii uffata rifeensa hoolaa irraa dhayame uffatan. Ka yoo roobni itti roobe akkuma hoolonni dhooytu hafuuruma hoolotaa dhayan. Suufa biyya irra jajjaba jedhee beeku kana osoo hin ta'in isa san. Warra firqaa sanitti irkifamutuuyyu suufii jedhama. Isaan suufa uffatanii Aadaa isaanii keessatti wara'a guddatan suufiin suni wara'a guddatan. Wara'a keessatti wara'a osoo guddatan wara'a goona uf eeggannoo goona jedhanii bira taranii ahaadiisa daciifatti, ahaadiisa mawduucatti, ahaadiisa mukhtalaqatti, Haadiisa makdhuuba kanatti irkatanii hadiisa sahiha illee bakka argatanitti ittuma irkata kanatti irkatanii bira achi taran. Bira achi taranii yushaddiduuna al-umuura fi ghayri mawaadicihaa. Bakka silaa hin jabeessinetti umuura jabeessanii gonkumaa haga jaaniba kanaan sharii'aa keessaa ala bayan takka duniyatti fayyadamuu keessatti ala bayan takka uffata gaariin uffatanii nyaata gaariin nyaatanii dubartii wajjiin guddaa faayidaa gartanii jireennaan barbaadanii garii warri mubaaliq ta'e isaan keessaa warra akkas ta'u garuu kun nisbaadha laakiin yuhibbuuna diina al-islaam ويحبون العلماء ويحبون الإسلام والمسلمين ويحبون كتاب الله سبحانه وتعالى حبا شديدا علماء أي عالم إن نسان كأما تصوفا همم كتصوفة كيفمي أهل السنة والجماعة الصوفية جدكن وأني إني أفتو gogaa loonii leezarii. Kopheen inni uffatu kophee alaamaa biraa. Manni inni keessa galu ka biraa. Ka inni jibbu culamaa. Ka inni immoo dhiibu diinaa. Kanaa wajjin yunsib nafsahu ila tasawwuf. Kun lachuun taane yoo tasaahula keessa ergaramte malee, sun tasaahula keessa badaa waan ruuxii qabu raammoo wayii mixii wayii lafa kana jiraattee wayii irra ejjedhee badaafaa jettee waan akkanaatiin yaaddoytee yoo badde malee, suni diinaa jaalatan, kun diinaa dhiiba, kanaa miti jechuuf isiniin jedhe. قال أنبأنا الشيخ الفقيه عبد الرحمن قال بن جدا. محمد بن المظفر. عبد العول بن عيسى جدا أنبأنا به كتابا مذكور، كتاب بخاري جدمنو أديسا، الشيخ الفقيه شيخني بيكان تك مكان ثاني عبد الرحمن بن محمد جدمن، عبد الرحمن إلم محمد، محمد إلم مظفر. الداودي. الداودي جتون أي المنسوب إلى داود الظاهري رحمة الله عليه، كإركفة تهنجر داود الظاهري، مالف مذهب إساتو جملة مذهب ظاهريوتا الراي ظاهر ورجل أم كمبرا، ظاهر لفظي أكن جدا، ظاهر حديثا أكن جدا، ظاهر قرآن أكن جدا، كجد أم كن سلا waan isaan jedhan san jechuu qaba tafsiira keessatti. Yaada ufiitiin namni gariin zaahira jedha. Xaalibni ilmii tokko yaada isaatitti matni muufumaa gad ilaalee matni makkana irratti zaahirri lafzii akkana kennaa jedha. Osoo lafziin kun sila manxuuqatu kennamoo, mafhuumatu kennamoo, jihaa ijmaalaatiin kennamoo, jihaa tafsiilaatiin kennamoo, akkamiin kenna jechuu waan ambi irraa fahamtee himtu kana himuun ta'in zaahira jedha. Bakka gaxxamullee qaba, bakka hin gaxxamnellee qaba. Ka xaalibaa kun ka isaanii suni zaahirii ka jedhamu sun ima gaxxaman. قال أنبأنا به الإمام أبو محمد قال جدا. عبد الله بن أحمد. شيخ الفقيه كن جدا أنبأنا به كتابا مذكور، سن بخاري أوديسا، الإمام إمامني أبا محمد يلأمن كنيان إساني مكان عبد الله إلما أحمد ابن ابن حموية حموية السرخسي. إلما حمويا كنتهني كجرى سرخ سائر كيفمن مدينة تنلي جدني مدينة biyya gartaniitiniin Khuraasaanitti argamtu jedhan, magaalaa wahiiti biyya Khuraasaan jedhamtu keessatti argamti, achi irkifaman. قال أنبأنا به الشيخ أنبأنا. السالم قال جدا. محمد بن يوسف الفربري. Abbaan Muhammad Abdurrahmaan ibn Ahmad kuni jedhan أنبأنا به كتابا مذكور nu odeessan الشيخ الصالح شيخني قارين مكان إساني محمد إلما يوسف الفربري كجرى غند فربر جدمتت إركفمني، قرية من قرى بخارى، غند غندوت بخارى إراتات جدن. Maal jedhan isaan immoo? Muhammad ibn Yusuf darasaa Bukhaariiti amma isaan. قال أنبأنا qaala به jedhan الإمام kunoo الكبير. Bukhaaritti asitti galaa jira amma. Qaala jedhan Muhammad ibn Yusuf أنبأنا به كتابا مذكور sannuu odeessan imaamni guddoon أبو عبد الله محمد بن ككنيان إسماعيل إساني بن أبا إبراهيم عبد الله البخاري جدمن. رحمه الله كمكان تعالى. إساني محمد إلما إسماعيل جرمن، إسماعيل كإبراهيم كغرا غند بخارى جرمتت إركفمن، رب رحمة إساني ها قدو حال أولته جرو أكنا جدن واني كوني غرتني تنيني نميك أنغلن هقا أبو العباسيتي زبيدين سنة تقررت نملمان دفه سنة تقو نمو تقون دفهمي kanam lamaa san yoo lakkoyne Abulcabbaasiin sadi, Abulcabbaas ilhajjaaruun sadi، الشيخ صالح الحسين المباركين أفر، الشيخ صالح أبو الوقت شن، الشيخ الفقيه عبد الرحمن بن محمد جه. الإمام أبو محمد عبد الله بن أحمد 7. الشيخ صالح محمد بن يوسف الفربري 8. كنم لما سنرتي إدو بخاري تيف إدو زبيدي شيخ ميكا تجرى شيخ 8 تجرى. كنما تقونغلو سنرتي مو شيخ 7 تجرى. كمرت شيخ ترتيب إساتين جرى. أتشين بودا بخاري لين أما أسرى لكايتك بخاري يولالو فيت إمو كتاب ميسات ديبتي أتشي أولال تكام سديتي أسين سديتين قيت إدو زبيدي تبدو رسولا وانجرو بخاري 9 جرتت شيخ بخاري تين 10 جت بكا قرت ثلاثي قبا بخاري سند مصدق أف صحابي جاوجي شيخ إساتين 10 جتت شيخ شيخاتين 11 جتت صحابي كان 12 جت إدو زبيدي تيف إدو رسول ربي سند ثلاثي بخاري كيست نما 12 تجرا جچو دندتا يچوات يو كان نما 11 تجرا جچو دندتا يچوات أكنت سند ثلاثي مثال ثلاثي دبدين أكسي. ولنا أسانيد كثيرة إلى الزبيدي بحمد الله. نل سندك أمنا زبيدي بران قوين دنديننو إيه زبيدي بران أسانيد كثيرة كتبناها عن شيخنا العلامة بريسيني جرة شيخ كينا را بريسيني جرة أسانيدك أمنانو إلى الزبيدي رحمة الله عليه وإلى البخاري وإلى مسلم وإلى أبي داود وإلى الترمذي وإلى النسائي وإلى ابن ماجه وإلى موطأ إمام مالك وإلى بلوغ المرام الحافظ ابن حجر صاحب بلوغ المرام وإلى صاحب رياض الصالحين يحيى بن شرف وإلى غير ذلك. كان ملئ لنا بحمد الله أسانيد كثيرة نل سندك أمنا سلسلة سندها هم بسوف جيتشون سنني بؤا صحة حديثاتي ضعفي حديثا كيست فايدة بوسو كيساني كان كنوان كتاب ما إساني دي السلسلة سندا هم بسو في ملء سلسلة سندا هم بسو في ملء هم ضرروا كأنكون أصلا من موضوع الله كيس جرات هم ضرر الدو كأن بدو زبيدي جرنا من موضوع الله وصل الدو كأن جرات لا يضر سكالن جراتو تولا يوم وضعني نما اللي جراتي تنين جرو وضعني نما كذابني نما اللي جرا لا يضر مالف كتاب إجان أرقا جرري وصو حديثة تكو حديثة كتابة إركف أمني تكو إبالونا أوديس جرين أمني تكو ككتابة وإيتي تنون إركفني وصو أنا ما أقولك إيه شيخكيا نا أوديس شيخنكيا نا أوديسا عن فلان عن فلان عن فلان عن فلان عن فلان جده إلى أن أنتهي به إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. رسول التجيسة قال رسول الله كذا جده اسمان لانجتا كتابكم تدبتا كتابه يتي إركسي يو كتابا قباتين كي يسنين فوتني أن كتابتي وفين إركسو لا سند شيخ كأن نو ديس رسول التقال جرينا جروا كتابتي وفر كفتي متي بخاري نما كتابة تفر كسوا كبا ومثلا برا بخاري وفر راكئ لكاه نتو إسات وفر كسامله بخاري وفمر راكئ رسول مربي تتقال قال رسول الله كذا جره سنن إساكني حقك أمي دقق أمي العالمي ثقة نمني إساك كلين ولا كبيجرة تاريخني ولا كبسيسة والكون أميجرة والراك أرأيجرة كلن العالمي وان هو بتمي حقك أمي نمني قرأ اتجاوب وان دبت ولا عليه رافضة وسو أني أما كسي سني لك لازم كي يكون اللي نمني كيس سجرو إنه إني أكنا ننجد يكونوا مال إني متى نساء هجم ضبط نساء هجم جه عدالهم ما نساء هجم جه شيخ نساء هو إن شيخ نساء ضبطين هجم جه عدالهم ما نجم جه جري كوني شيكا في درجة شيء كوني ولا كبه إستي ولا كبن تاريخني الألوتا كنا كم كسني كم بيا كم التدلت وللراقرون أرجمه وللراقون أرجم بلا كم وللراقان. Umriin isaanii wal dhaqa akkanatti qoratamee min awwali sanadi ilaa aakhiritti yoo ga'e an qaala rasuulullaahi jedhee dubbiin qulqullaa'e hin qeebalama. Yoo akkana hin ta'in hin qeebalamu. Arra waan kitaabatti isin irkifnuuf jecha. Inta Bukhaari qabaa jenna hadiisaan jedhu kana. Muslimtu qabaa jenna hadiis. Abii Daawuddu qabaa jenna. Ebalutu sihaa itti hakamee jenna. Arra wanni hedduu kennaaf hedduu sheeka kennaa isin barbaachisu maaltu jira ree? An sheekarraa dhaga'ee dhaga'uu baadhee ka ati ka si fayyadu maa inni Bukhaarii keessa jiraatuudhaami? Bara ani sheekarraa haa dhaga'u haa qara'u haa qara'uu dhabu. Hatta tafsiira keessatti illee eenyu si dura akkana fassaree ilaalaa jirtanii miisi. Eenyutti hirkatte sharii kamtu akkasi fassare haashiyaa kamtu akkasi fassare. Maqama bar keenna kun sheekummaa. Yaa Rabbi sheekummaa dhamaa godhi ka. ولكل واحد من هؤلاء المذكورين أسانيد كثيرة. ولكل واحد شوفا نما tokko من هؤلاء المذكورين jaroota dubbatamanii amma sii himaman kanarraa tahaniitiif إلى البخاري أسانيد haga Bukhaarii bira كثيرة ga'utti sanada baay'eetu jira jaraafillee. بطرق متنوعة. متلبسة بطرق saxabduu kan taate karaalee متنوعة gosa gosaatitti. ولي بحمد الله أسانيد Naafillee غير jedhan. هذه. Zabiidiin kana sitti himeef kanuma qaba zabiidiin jettee nan eegini لي naafillee بحمد الله haala ani faaruu Allahitti saxabaa taheen أسانيد sanada baay'eetu jira غير هذه tana malee jechu. عن مشايخ كثيرين. عن مشايخ sheekhiin كثيرين baay'ee irra. يطول تعدادهم. Kanatti dheeratu lakkoofsi isaanii. اقتصرت منها Ka dheeratu على lakkoofsi هذه isaanii. الطرق Ani لشهرتها. gabaabbadhee jira منها asaaniida sanirraa على هذه الطرق karaalee amma sii dubbadhe kanarratti gabaabbadhe لشهرتها waan isin ajlii beekamuunsa isiiti. وعلوها. وعلوها jechuun ajlii gartaniitiniin immoo gabaabbinna isiitiif tuun tanarra dheeratti silaa akkanaa miti tuun akka malee tanarra dheeratti waan kanarra akka malee dheerattuuf ani kanarratti gabaabbadhe wanni jedhani saaxibni duuba zabiidiin akkana jennaan وأما نحن فلنا بحمد الله أيضا أسانيد كثيرة متصلة إلى البخاري jedhan saaxibni sharxi illee nullee sanada qabna jedhan hamdiin ka Allahiiti baay'ee qabna jedhan ta Bukhaaritti nu geessitu sanada. وسمع. منها روايتنا له عن شيخنا العلامة محمد بن صالح الحفني عن الشيخ عبد النمرسي عن الشيخ عبد الله بن سالم البصري عن الشيخ محمد بن الشيخ علاء الدين البابلي المصري الشافعي عن أبي النجا سالم بن محمد السنهوري عن خاتمة الحفاظ النجم محمد بن أحمد بن علي الغيطي عن شيخ الإسلام أبي يحيى زكريا بن محمد الأنصاري عن حافظ العصر شهاب الدين أحمد بن حجر العسقلاني أب صاحب بلوغة سنبر عن الأستاذ إبراهيم بن أحمد التنوخي عن أبي العباس أحمد بن أبي طالب الحجار عن الحسين بن المبارك الزبيدي عن أبي الوقت عبد العول بن عيسى بن شعيب السجزي عن أبي محمد عبد الله بن أحمد السرخسي عن أبي عبد الله محمد بن يوسف بن مطر بن صالح بن بشر الفربري عن أمير المؤمنين في الحديث أمير المؤمنين بخاري جدا أمير المؤمنين في الحديث جدا بخاري ربي إسانيته. وسميت هذا الكتاب المبارك بالتجريد الصريح لأحاديث الجامع الصحيح. وسميت moggaasee jira هذا الكتاب kitaaba kana moggaasee jira jedhaan maqaa isatti moggaasee jira immaa isa yaamee jira بالتجريد الصريح لأحاديث الجامع الصحيح jedhee isa moggaase kun maqaa agaasiititti maqaa kitaaba zabiidii wali qaban kanaati takki maqaa kitaaba مختصر البخاري. Gabaabsamaa Bukhaarii jedhamee yaamamu kanaati. والمسؤول من الله التجريد تعالى الصريح أن ينفع جتون. بذلك. Isa qulqulleeffamaa tahe jechu. Silaa tajriinni masdara. Masdara jarradaati qulqulleessinsa jechuudha. Amma masdara ma'anaa ismal faacilii ismal mafcuulii jedhan. Isa qulqulleeffamaa tahe ahaadiisa mawquufaa fi hikaayaa tacalluqa hadiisatti hin qabnerra. الصريح در بيا كنت الصريح در بيا كنت كإن الموضوع كايما ته كتاب نسني لأحاديث الجامع الصحيح أحاديث كتاب جامع الصحيح جدام جامع الصحيح جتشون بخاري ولقبته في جتش والمسؤول من الله inni kadhatamaa tahe yookaahuu inni barbaadamaa tahe Allah irraa ta'aalaa haala inni ol tahee jiruun an yanfaca bidhaalika an yanfaca fayyaduudha bidhaalika kitaaba mubaarak saniin kitaaba barakaa heddummaatu saniin fayyaduudha eenyu fayyaduudha macmuulli hin gatame الأمة المحمدية أمة قرى نبي الله محمد إركفمت فيدوده. ويجعله خالصا لوجه ويجعله إستاسسودا ككدة مؤمل خالصا قل قلاوا إستاسسودا لوجهه الكريم فولا دوبا قرتنيتنيني ربي أرجاته وأن يسلها مال المقاصد الرا قل والأعمال قلوته عما يعوقه من القبول وان قبل من رئيس الأورجرة وأن يصلح المقاصد وأن يصلح كني أن ينفع الرتع الطفما وأن برباد ما أما اللي بعد إسار ربي فيدوتي وأن يصلح تلجودا المقاصد حملي جتشو حملي duuba gartaniitinini waan biraatiif hamileen tahuu dhabe hamileelee kiyya yookaa hamleelee kiyya tolchuudha kanama isa qara umaraallee tolchuudha wal acmaala dalagaallee tolchuudha. بجاه سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. Isaan gara tasawwufaa waan irkifamaniif jecha homa dur gartaniitiniin madhaba isaanii keessatti baqqaasisan bakka kanattillee jedhan bijaahi sayyidinaa jechuun ani kadhatamaan isa kana haala kamiini حال كوني متوصلا حال أني قها تهيني يوكا حال أني دهين بربادا تهين درجة سيدك إن محمد درجة ما إسانيتين دهين بربادا درجة نبي الله محمد ربي التنكاليسا والرياد الراهي جنة نبي الله محمد صدركاك أباني sadarkaan nabiyallaahi Muhammad qaban suni yoo isaan jaalataman yoo isaan hordofaman yoo isaan gartaniitiniin immootuu waan isaan itti ajajan jala deemanii waan isaan irraa dhoorgan irraa dhoorgaman darajama isaanii santuuyyuu gara rabbiititti nama kaleessaa darajama isaanii santuuyyuu waan kadhatan kana akka namaa qeebalamu godha wanni inni kadhate amma nafcii kadhate namni isatti fayyadamu immootuu gartaniitiniini hamilee isaa waan qeebalamarraa dhoorgurraa qulqulleessuu kadhate isa kana gartaniitiniini maalin darajaa rasuula rabbiitiin. Tawassula haala Rabbitti ta'een, dhiheenna haala darajaa Rasuulaatiin Rabbitti dhiheenna barbaaduun, darajaa Rasuulaa kortoo godhee hedduu kiyyaaf hedduu Rabbii kaayee haala kanaan Rabbitti achi kalaahuun, duuba gartaniitiniin ka Rabbi irraa kadhatamu kana jedha inni. Garuu kun shar'ii keessatti mimmaa laa yajuuz, hin baqqa'u jedhanii, osoo awwalanii fi illee gaarii jedhanii, bi'iimaanii bijaahi, ani amanuudhaan jechu, Rasuulli Rabbi sababa ani amanuutiif jecha Rasuulli Rabbii darajaa qabaatutti, bijaahi sayyidinaa jechuun Rasuulli bi'iimaanii bijaahi sayyidinaa Muhammadi, amanuu kiyyaan Rabbitti kaleenna barbaada. Ani maalitti amanuu? Darajaa qabaatuu Rasuulaatitti amanuu. Kun ima baqqaa ka akkana jechuun ima baqqaa, garuu kama duraa san yaanni isaanii, wallahu a'lam, yaanni isaanii madhaba isaanii ittiin baqqaa yaadan. Zaataan tawassula ta'uun hin baqqaa, a'maala nama birootiin tawassula ta'uun hin baqqaa, darajaa namni wayii qabuun tawassula ta'uun hin baqqaadha yaanni isaanii. Sayyida keenna Muhammadin akkas jedha, sayyidinaa Muhammadin ammallee darajaa aalii nabi Muhammadiin, warra nabiyya Allaahi Muhammad ka mu'mintoota tayaniin, ammallee darajaa asxaabaa isaaniitiin haala isaan mara tahaniin jechu. وهذا حين الشروع إن شاء الله. وهذا كن تعالى. حين الشروع، زمن seensaati yookaa wayta seensaati. Maal keessa? في المقصود، hamilee keessa zamana seensaati, إن شاء الله تعالى, yoo Allah fedhe jechu, haala ol tahee jiru waqti achi gahe jedha kaa'in. هذا حين الشروع kana wayta achi gahe jedhan zabiidiin. هذا وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.